jaarsa keetu reefi dhageeffatee duuteeti. Maal jedhu? Ani kana booda singiliidha nama takka wajjin hin jiru jiraatni wayitiin ture. Yaa quban qabdala gara ture. Ati jaarsa kee wajjin jirta moo wajjin hin jirtu? Amaluudha wajjin jirta? Laa hin jiru. Wajjin hin jirtu gargar baatan jechuudha. Baguma dhugaa rabbiin na dubbise baguma kiyya hin dubbise. Okay, erga gargar baatanii bubbultan moo har'uma gargar baatan? Bubbulni. Miidiyaa irratti har'a ol bahe malee ajandaan kun bubbultanii jirta jechuudha. Inni maaliif akka waan gartee har'a gargar baataniititti dhufee muuziqaa sanillee gadhiisee sin barbaadu otoo gargar baane sin barbaadu ka jedhu sanatti hacaaluu jee kazzaan aybii seenee an kana booda singiliidha jedheetiniin haasa'atiniin ture. Maaliif har'a ol baasuu barbaachisaree erga waan kana walii galteen dhiiftammoo akkanumatti wal loltanii gargar baatan. Waluma himtaniin. Gara mana gaama dambaa. Kara mana gaati walii himtanii bakka rakkoo waliin taane nu anaafat illee jettanii gargar baatanii walii galte ba. Moo isas siliis. Maaliif hin dhiisamu? No, isa bira rakkoon jira moo fakkeenyaaf namni tokko waa wayii walirraa jibbaa mira yookiin isa waa sirraa jibbe yookiin situ waa irraa jibbe. Mucaan nama nagaati. Amalli nama badaa miti. Namni yoo waliin hin galu. Karaa nagaa kan nama baratu. Yoo waliin hin galanne. Babbees nagaan jechuudha. Waliin galu jecha abbaan dan hin galu. Dubee baay'ee dubartiin kennuu argite taate takka hir'inaa yookiin takka maqaa nama tokkoon baramnaa addaan deemuu barbaadanii sodaatanii namummaan naan jedhe jedhanii waan sodaatanii si galu. Ani nama biraa ta'e dhumtan yeroo akkasumas nama amantiin jedhamee itti tola nama biraa ta'e waan hin taane nama biraa natti ta'e hin beeku. Karaa mana gaana danda'u. Okay, walumaa galatti garteeti. Haa? Maal jette? Okay, walumaa galatti namni kun adeemsi nama nagayaa yoo inni kun nama gaarii nama kabajamaa ta'eetiin hin jedhe akkamitti irraa bagaachuu dandeettare ati faatuma uuma wayiitti waliin baddaltaniiti waan wayii turaas hin ta'in. Dhageeffadhu ilmoon namni hunduu amala ofii qaba. Yookiin haasawaan ta'uu danda'a, gochaan ta'uu danda'a. Like this is private asii galee so waldaan waliin galle nagaadhaan addaan danda'u waliin arrabsii osoo waliin caqabbatuun osoo jiruu namaa waliin hin soqin an akkasii yaadadhe. Inni akka achirra dubbatetti maal jetti akkaataa ati waan itti dhiiftetti haasa'e qaba akka nama jaalalaan miidhamee wayiititti. Waliigalteen fakkaatu akkaataan inni itti haasa'e fakkeenya fi nama waliigaltanii gargar baatanii fakkaatu namni waliigale fakkeenya icciitii isaa hin dho'ifataan dubbatu maal jee muudiidhaan miidiyaa irra faa dhufanii akkuma nama duraan waliin jiranii itti faasii bira dhufee faa gastii keerfee ofii kolfee maal jee si biraa deemame inni akkaataan inni dubbatetti haasoyinee inni illee rakkoon qabu bakka asiin gargar baa jedheetu maa gargar baatanii. Yoo akkas atama fakkeenyaaf isa dhiisuu dandeessaa isa itti himtee gargar bahuu ni dandeette garuu inni akkaataan inni taasisetti akka miidhametti haasayaa ture akka nama gartee ati miitee yookiin biraa deemtee jaalala keetiin miidhamee bakka aarii wayiitiin dubbatu malee akka nama garteetiniin yookiin isaa sanii fi ati akkaataa gartee walii himtanii kabajaan gargar baanee wanna san dhugaa jirtu addaan nu baase ati yoo ofii dhikeetiin illee dhiifte bakka rakkoo miti namni tokko yoo siif dhiisuu dandeette qabda. Nama wal jaalatu waa akkamitti waa sitti dhagamne nama waliin addaan deemte. Mukaan akka nama jaalallee waan akka nama bulchee jira jaalatu yaaduu tokko sitti miti namni tokko nyaatee jedhu yoo wajjin turii jedhe sitti dhagamu laayif haruu ilmoo namaa taasoo jaalattee beeku sanaan dura. Sitti dhagama dhugaadha.
So kana wanta ta'uu danda'a Allahu a'lam waan isa keessa waan inni keessa jiru. Okay. Walumaa galatti kanuma malee walii galteen hin jiraa jechuudha isin jidduu. Adda baatanii. Walii galteen maal akka obboleessaa itti ilaalame. So kan wanti. Amma hoo rakkoo isin jidduu jiru kanneen lamaan laalleen akka obbolummaatitti yoo isin jidduu seennee walitti isin haraasne nagaa feetaati gama keetiin. Lola amin nagaan jiraata jira inni jiru jiraata jira dalagaa fi dalagaa jira so walii gallee waan hin jenne. Okay, no, amma fakkeenyaaf namoonni hedduun akka reefii irraa waan kana gartee gara keessatti waliif fixaa fi namni hedduun akka waliin isin jaalatu beekame ati Oromoon tun namni hedduun siifi isa waliin jaalata bultillee tapha ganamaatti mi'aayaa jaalallee tapha ganamaatti mi'aa waan ta'eef namni waan san irraa kan ka'e akka isin lamaan kun gargar facaatan yookiin gargar baatan hin barbaadu. Sii galee? Namaaf hin jiraatu kaasaan fakkeenyaaf mi'aasiitu jiraata asitti jiraata jiru kan keessa yoo siifee wajji jiraata yoo siifee ta'e yoo kan ga'anii bara kana keessa jiraachaa wanti ati fakkeenyaaf miidhamaa yookiin mootuu utuma namaaf jecha namaatiif namni maal naan jedha mucaa kana keessatti jira bornamni mootu akkamitti addaan baate naan jedhaa jedhee sodaadhee yookiin mootu jecha namaatiif wantin jechaa jiraatu hin barbaadu yoo walii galle walii galla yoo walii hin galle mootu nagaan addaan jedhu. Hayyee warri suuraa kaasettana suuraa irraa kaafnaa qoyaa. Suuraa kaafnaa jirra. Okay, walumaa galatti dhageeffadha jira kenna. Faatumaa teenna taankii watillee dhufuu keetiif namni wal jaalatullee gargar ba'uun ni jira. Anillee gara kalsuuna dawwalti ayyuu kina jechuun ala dalagatti manmallee turre. So naa dawwalti maal. Yaa jaartiin kee ara jira maaltu turettee sheer godhaatiin hin turte. Yaa rifattee naa dawwaltee turte so anmuula sumaatti namni akkana fuudhaa jirtaara wanta akkasii hin jiru gadi bahee dalagaa jira wajji gadi bahee jira amma gara manaa deebi'aa jira biyya gara manaa deebi'ee sheerii godhe. Okay, si shabakan kiyya muka isitti qabe. Faatuma, ka isitti qabe guys. Ishiidha, okay. Amma walumaa gala dhagaa shabakaa isii irra wala bira fakkaate Faatuma atillee bakka nagaan dhufte nullee ka gaafanne wanni kun social media irratti haasaamee bultii rabbuman namaa qajeelchaa rabbuman nama dabsallee namni walillee jaalatu ni jira gargar ba'ullee ni jira nu garuu isinii gammanna osoo walil dachaatanillee ka waliin jiraatanii umrii walii dheeratan ta'e an akka mataa kiyyaatitti waan bultiin ganamaa na gammachiiftu namni tokko erga wal jaalate booda yoo gargar ba'e baay'ee qalbiin nama cabaa isin qofaame nullee qalbiin ni cabaa atillee immoo amshiri jabaadhu garuu gurbaa waan ati gatte fakkaata mucaan akka malee qalbii cabeetti ni jira nu yoo ati nu eeyyamtee jette rakkoo jidduu keessa jiru kanneen lamaan walitti isin finnee isin ilaaluu barbaanna akka isin lamaan iyyuu gartee nagaa taatanii fi jidduu keessan kana shayxaana achi jidduu jiru san gorraanee gartee nagaa isin deefnee isin akka duraanii hedduu waliin akka naannaatan barbaanna. Akka atillee dabbaa kee guddaa irra keettee mucaa akka ittiin fataa jechisiiftu. Waan akka isan ni barbaada nuti. Itti dawwalanii maa saa kana biyyoota gargaraadha. Warri Dubaay kunillee saa kana dawwaltanii erga nu baanee sagalee taanee warri Suudii osoo achi keessa jirtan waa takka hin dhageenye amma jaartiin kiyaan waa takka hin dhageenye. Milki moo eenyu maaliin sunni namni tokko warri Dubaay tokko quban qabu. Rakkoo warra Dubaay kunniin bara waliin jaalatanii bara.